Oromoo tiyya narraa nafinaa guyyaa arba'aa geeman qabaaja. Ateeraan Oromoodha keetii miti. Oromoo tiyya an keetii miti. Oromoodhaani an keetii miti. وديني دين عز لست أدري أذلة قومنا من أين جاءوا. Sadarkaan gadi galummaan uummata keenya keessa irratti taatee jirtu ammaan tana nama rifachiisa. Uummata keenya keessatti ajandaan maali ammaan tana? Abaluu tokko abaluu arrabse. Kana wanni nu yaachisu akka hawaasatti. Gosa abaluutu gosa abaluu arrabse. Kana sadarkaan gadi galummaan namni keenya irra gahe nullee dabalatee jechuudha nama rifachiisa. Ajandaa uummata keenyaa garagallee yaalaan abaluu gosa abaluutu gosa abaluu arrabse. Yookaan TikToker abaluutu guyyaa akkanaa geema TikToker abaluu wajji qaba. Kana wanni nu yaachisu akka hawaasatti. Oromoo tiyya narraa nafinaa guyyaa arba'aa geeman qabaaja. Ateeraan Oromoodha keetii miti. Oromoo tiyya an keetii miti. Oromoodhaani an keetii miti. Maqaa garagaraa baasii irraa faxari rabbiitu si laaffisee nan laallatu an. Ummata si kanaan biizii ta'utu na yaachisa malee. Maali uummata keessa warri moodeela ta'e achi garagallee haa. Waan irra gadiitu uummata keessa ajandaa ta'ee jira. Guyyaa TikToker abaluu geema qabu geema qabattaati waliin ja'a namni. Kana ajandaa ta'e uummata keenya keessatti. Sadarkaan namni keenya itti gabbu'aa deemu jiru nama rifachiisa. Gandummaa wal nyaachuu, sabummaa wal nyaachuu, دعوها فإنها منتنة يا نبي. Lakkisaa isiin tun ajoomtu gosummaa baasa. Yeroo garii warri Awurooppaa isin warri Afrikaa kun warra boodatti hafe hoogganuun jiru haqa qaba waan takka takka irratti. Guututti osoo hin ta'in waan takka takka irratti. Waan Awurooppaan amata 200 dura itti wal nyaachuu turte sabummaa, biyyummaa, naannummaa, gandummaa, gosummaa waan jennuun kana waan Awurooppaan amata 200 dura itti wal qaqqalaa itti wal nyaachaa turte nuti amma godhu jira biyya teenya keessatti. Amma goona nuti biyya keessatti. Hattaa warri South Eastern Europe warri jennuun warri kibba baha Awurooppaadha the Yugoslavia War of 1991 irraa haga 2001 Yugoslavia tana lola hamaatu ture wal qaqqaluu ture namni. Hattaa warri South Eastern Europe illeen amata 24 amata 30 dura keessaa bahan warri irraa boodaa isaani. Waan amma nuti itti wal qaqqalluuf kana. Kun sabni isaa akkana kun gandi isaa akkanaan waan wal nyaannu kana jarri amata warri boodarraatis warri Yugoslaaviyaa amata 24 amata 30 dura bira dabran keenya kun immoo har'a haarawa wal nyaata. Akkana hoggan jiru Awurooppaa guutuu nagayaa jira sabaan namni waliin nyaatu shanyummaan zaranyummaan hin jirtu jechuutti hin jiru immoo jarri akka keenyatti ganamuu kaanii kana dalagaan godhatan. Keenya subii lafaa ka'ee ganamuu wal nyaata. Jara bira immoo akka inni hin jiru. Har'a maali uummanni keenya maalirra jira? Ashhadu anna maarree maarree waliin ja'a gammoojjii Yaman keessa. Ashhadu anna gosti abaluu gosa abaluu. Rabbii gaditti jedhi. Rabbii gaditti. Rabbiin kiyya. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah jedhi. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu ilmaan وديني دين عز لست أدري أذلة قومنا من أين جاءوا.